Ijoollee dhiifama ishii namatu asii mana ijaarrataa jira mi'a fidanii. Rakkoon hin jiru naan jedha innis. Bilchanarra dagaagee na waame bosona keessa sila barbaachuun an argu suuqaa dhoksaasi na waame safuudha kan. Haay hordoftoota keenya, jirra jirtu? Nagaa keessanii? Nageenyi Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Hordoftoota koo biyya keessaaf biyya alaa jirtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Jiruuf jireenya hunduu bareeda? Nuti jirra nagaa keenya. Har'a obboleessa koo obboleettii koo isinii qabadhee dhufe. Kun obboleessa kooti. Eenyutu hangafa fakkaata? Namoo isa? Waggaa lama lama wal dursina. Wal irratti dhalanna sadan keenya iyyuu jechuudha. Ani isaan dursaa, inni ana irratti dhalataa, isheen immoo isa irratti dhalatti jechuudha. Wal irratti dhalanne. Hamtuu gidduu keenya hin jiru jechuudha. Walakkaa kana hundi namaam. Innaa akkasitti har'a isinii dhufnee obboloota koon isin barsiisa jedhee tanan dhufee jechuudha. Xiqqoo TV'n iyyaa jira. Qonya dhufa. Meerri riimootii. TVtu xiqqoo hin ta'u, TV fi wayii walitti. Kazaan maammoo haasa'imee, maqaan kee eenyudha? Maqaan koo Maammoo Yaasaa. Ani hoo eenyu nan waamama? Eh? Ati Biraanee Gaaddisaati. Maaliif Biraanee Gaaddisaa jedhame ani? Bakka itti guddatte. Nyaata nyaannee kaanee maaltu nuu dhufe seetanii? Cuukkoo beektu miti? Beekna. Maazariin cuukkoo naa ergitee, ayibii naa ergitee, basuma wanti isheen naan ergite hin jiru. Dhadhaa mataallee naa ergitee jirti. Amma immoo cuukkoo fidee tanan isinitti agarsiisaa. Cuukkoo hin beektu miti cuukkoo? Amma in nyaanna, sadan keenya iyyuu in ilaaltu jechuudha. Cuukkoon maal akka ta'e immoo isin agarsiisaa jechuudha. Istiime maamoo, maaltu sitti dhaga'ama na bira dhufuu keeti? Baay'een gammade. Baay'ee toles gammadeera, baay'een gammadee. Si yaadnaan dhufe jechuudha. Kunooti waaqa obbolonni kiyya na yaadaniitu na bira dhufanii. Isheen kun hin qaanofti, naasoftu. Inni isinitti haasa'aa jira. Haadha manaa barbaaddaa haata asirra? Si argina asirra. Hin barbaadu ani. Ani hin barbaadu, haadha manaa hin barbaadu jedhee. Warri immoo barbaadda yoo jiraattan bilbilaa isiniin jenna. Buna isin dhugnaa. Fataa zanaa jenna. Kunoo akaawwis ergiteerti maazariin, argitanii miti? Akaawwiin jira. Kunoo kunis jira. Zimmatta kolfiti kun kolfa jaallatti. Kunoo kanis jira. Biiraa kee dhugi mamu. Deemee waan nyaannu wayii nuu fidaa. Hin nyaanna jechuudha. Baay'ee itti tole mucaa. Baay'ee itti tole kanatti kolfiti. Haasaa! Hin haasofne malee. Achi keessa amma yeroon viidiyoo gadhiisu sin argu. Hordoftoonni kiyya yuutuubii hordofanii. Isin ilaalu jechuudha. Mee ijoollee biyya ormaa jiraniin maal jetta? Akka kootti akka biyya galanii jireenya mataa isaanii jiraatanii maal dabarsitaaf maamu? Waaqan kadhaa. Waaqa kadhachuufi malee maal godhaafi? Kun zimmatee kolfiti kaajoo. Barbaachisaan waaqa waan ta'eef akka keetti galanii gaafa mana godhatanii mala godhatanii baay'ee das nama jedha. Innaa kunoo cuukkoo argitan miti? Cuukkoo nyaachuuf sadan keenya walitti. Shoo koo nyaadhu. Nyaadhu maama. Eesh. Kunoo cuukkoo nyaataa irraa. Nyaadhu. Bayyeessuus. Kunoo tokko tokko fudhadhaa cufaa. Bitamee kutamee jira waan ta'eef. Fudhadhu. Ishee fudhe. Kottaa nyaadhaa cuukkoo. Reefi otoo nyaatanii. Osoo arga. Haa nyaadhu. Nyaadhu. Innaan isinis akkanatti akka biyya keessanitti galtanii cuukkoo nyaattan kottaa nyaadhaan isiniin jedha ishii. Akkasuma. Eshi. Innaan yeroo immoo maatiin biyyaa dhufanii nama ilaalanii das nama jedha. Waa baay'ee namaa fidu waan nyaatamu. Wanti deemaa immoo. Dhugaa. Qooccoon beektu miti? Qooccoo yaa biyya qooccootti hin dhaladhee yaa achitti hin guddanne maleeyyu. Qooccoo fidaniiru. Ayibii amma misaa nyaannee kaane dhugaa dubbachuu fi. Gaduu irreedhe. Cuukkoo kana irratti liqimsinanneetu malee. Isin hin jenna hordoftoota keenyaa baay'ee namatti itti naa buuse. Innaa isinis Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa kennee baqqan gamamu. Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa kennee amma xiqqoo ishee biyyi keenya baay'ee lola keessa jirti. Waaqayyo biyya keenyaaf nagaa kennee akka biyya keenyatti gammannee jirannu akka biyya namaan deemne warri biyya ormaa jirtanis nagaadhaan biyya keessanitti galtanii akka keenyatti nyaattanii dhugdanii qilleensa biyya keessanii fudhachaa zanaa fataa akka jettanii abdii qabnaa isiniin jennaa nyaadhaa. Haa nyaadha. Bitaatti ta'e sidha kanatti. Fidi siin fuudha. Bitaatti ta'e na fakkaate ishee kana shawatti. Naa. Caaltuun immoo galtee jirti. Caaltuun galteennaan isaan immoo dhufanii jechuudha. Caaltuun yaadni isin Taraan taraan. tara taraa dhufu. Akka nan dabbarreef jedhanii tara taraa dhufaa jiru na bira. Ijuma si bira jiruufi. Hmm? Ijaarumsa bira yaadni keenya jiruufi. Miti. Baay'ee namatti tola dhugaa. Nyaata shoo. Innaa kaleessa dhufaan galgala irruma cinnee fasaffasna jechuudha ergasii. Badaanya. Wal fakkaanna miti. Nu keessaa ishiin bareedduudha. Konkona qabdi. Maal jettu? Akka keenyaa miti. Inni kun immoo dargaggummaa keessa jira kun sagalee sana keessa jedha. Maammoo garuu isa durii yaadattaa san si dabaddabe kun. Dhugaa ani jaartii akka koon na guddisee isiniin jedheera hin beektus ta'uu danda'a dhiisuu dandeessu. Maazarii biratti miti kanan guddadhe. Dabadabuu. Waggaa 4 nan dhufee achumaan akka onko immoo horii tiksaa nuun jetti gudaritti jechuudha yeroo sana yeroo biyyeertu. Inni kun dhufee ture maal hojii dhufte ennan nan reebaan yaadattaa garumaa. Nan buruuskine. Eessa keessa buruqsee? Mataa. Dhuguma si buruqsee? Si dhiisee? Dhugaa haqa. Hin jaalladhuun jechuudha. Maaliif maal hojii dhufe jedheen ani silaa jaartii biran jira. Inni maal hojii dhufe gubadhe na reebaanan qalaalii reeba natu immoo isa dursa. Isatu dhiira na reebuu qaba miti anatu isa reeba. Barumsa. Garuu amma walirra irraa waggaa 2 kunna. Waggaa 1. Waggaa 1 gaa. Waggaa 1 garuu waggum tokkoon isa dursa inni danda'ee na rukutu anatu rukutaa. Garuu laanni amma nama guddaa fakkaata dargaggeessa ta'e. Haa ta'u. Haa ta'u. Ani jaartiin ta'e gaa. Yoom ga'eetu? Jennaan waa kaanti nan isaa eegaa ture. Yeroo xinnummaa kootii san jaalladhuun ture. Maaliif akka ta'e hin beeku. Nama wal irratti dhalate wal jibbaan bar miti maa? Akkanuma. Wal hin danda'an jedhan. Waliin bu'anii. Hin ta'a dhugaa waaqaa. Immoo jabanaan garagaltee wal. Innaa kana haala kanaan jirraa cuukkoo nyaataa irraa ishee kana soofiin fidaaf jedhee cufaa ta'e iddoon fidee miriindaa dhugdee garuu. Har'a maalitti gooti? Dhugus jettee garuu dhugdee hin beektu ta'ee hin beeku. Nyaadhu shoo nyaadhu. Isheen ijoo dhiifama godhaati. Xiqqoo isheen arrabni ishee hin dubbatu kanatti zimmi jetti jechuudha. Malee waa biraatiin miti hin koortu. Rakkoo biraan qabu. Rakkoon biraan jiru jechuudha. Kanatti xiqqoo ishee sirriitti dubbii hin dandeessu kanaaf zimmi isiniin jette malee koruu miti. Isiniin jennaan. Shaaw deem buna fidi. Fidi asirra kaayi. As kaayi. Kaayi waan ta'u. Deem sukkaaras fidi. Sukkaarra jira. Siinii fidi. Oo kana deebisi shaaw koo. Siinii isaa akkanaa fidi. Lasa gurroo qabus akkasii. Kan akkasii fidi. Kun cabaa sharaafamaa wayii. Nyaadhu maamma. Nyaadhu. Akkana buna danfifannee lammiin immoo hin jiru hojii deemee jechuudha. Nu goone irra qaammadee. Waan inni jedhan keessa nuti ofii goone irra isa tafe malee yoo jechaadha. Lammiin hojii deeme. Garuu bar na godheeraaf cuunfoo xiqqoos godheeraaf lammiin gara mara hojii deeme. Shaaw! Siiniin kan keetti inni sun? Kan eenyutti siin inni sun? Ashaawoo. Maa dhuguu didda bun? Kan mammootitti. Akoo. Ani Biraaneen jedhama maqaa koo ta'e Elsaadha malee kan yuutuubii. Inni maammushi maqaansa. Isheen shawaayyeedha. Isan argine malee isin kanaan dura ishee argitanii turtan yeroon biyya deeme sana miti. Ishee argitanii turtan isa kana garuu hin argine obboleessa koo isa kana hin argine yeroo isin dhufne inni biyya. Ookoo. Hodh hodh annan ba'a. Sukkaara tokko tokkotti godhi shawu. Ookoo. Hortee. Eh? Maal kaayaatti keessa? Ah, nan galcha borutti na jedhu. Maaliif hoseen taa'e? Kottu dhugaa jedhee fixxanii bakka hojii deemanii bakka deeme bakka tokko seeni siin hin jedhu deemi siin jedha. Si alaa dhokkata lafti. Taashi jedha. Nuttu reeboo. Galuufi. Fixanii. Ijoollee dhiifama ishii namatu asii mana ijaarrataa jira mi'a fidanii. Rabbi rakkoon. Rakkoon hin jiru naan jedha inni silaa sinii nan jedhe. Innaa like share godhaa warroonni maatiin taane subscribe godhaa maatii ta'a. Isinin jedhaa baay'ee isin jaallanna isin kabajna. Ciao ciao jedhin. Ciao. Like share godhaa. Like godhaa maama. Like godha. Innaa baay'ee isin jaallanna baay'ee isin kabajna. Buna dhuguuf jenna viidiyoon xiqqoo dheeratee jira.